అశమా అరకఫునే జాలతం తోన్ని ఫీ కబజం తోన్ని ఉర్రఫ్తోన్ని సేనాతూ నగేన్యుకో కంజాలలా కబజా ఇట్టు సంజర్స్తాను హుండత్ తీసినా కక్కవు హడల్లే వీడియో బ్రాతిన్ సిని డేవే జరా వీడియో నట కబడ్డే సిని డేవే కా హుంటి కేసను ని బైతం జరే నమన ఒకేసత్తు వర్రి ఫేస్బుక్ రత్ ఇంతలతన్ అర్గితన్ కనేస రాజచ్చుడా నిమ్ని ఫేస్బుక్ రత్ సూర ముచయో తన హిమ్మత్ సినింజురు అకస్మ సోషల్ మీడియా ఖామి రత్తు జచ్చుడా యూట్యూబ్ రత్ నమ్ని షేమ్మత్ సినింజురు వాంగ్ గారి మితి వ్యతిన్ తుంటుర మాల్ తాతే అక్కస్ తాతే మాలు ఓను మషిన్ తాతే యోసో హింబేన్ ఫుడ్ అని అక్కు మషిన్ జర్తుత్ అక్కు ముకుల్లా ఇషిన్ కరార్ హిజ్జతుత్ ఫుడ్ అని హిమ్మత్త సూనిస్ గారి మితి జచ్చుడ కన మాలి ఫక్కస్ తా వ్యతిన్ తు మాల్ తాతే మే వాను మషితి యూను ఇప్సి జర్ అని యో కొమెంట్ రంగా ఫతన్ కవా కహోమా ఇర్రా హింబేన్ జచ్చుడ ఫుడ్ అని పేజీ ఆఫ్ ఇర్రత్ గడి మత్తసూన్ గారి మితి మిచ్చిన్ తుని ఫయ్యు మార్ అప్డేట్ ఓకే నమ్ని కమియు of dura war rabbi godo himbe ko abba nammi kami yu dira ta yeddu bartin of dura war rabbi isan to ko himbe kan ano so ta yo akkaman ta o so ya din dura fudani sura nam kunla dubartin ga satu dubarti safu qabdi safu ma jir rafu dani tinin hada nam hunda obbeleti nam hunda hada warra kan nam hunda fudani akkana ta safu jir rati kesani tinin kulla shi gaddi sun ani sammu akkami nam akkaba nu ga rabbi fana ta udid maalumaaf namni akka kanatti yaadu namni maaliif oduudhaaf akka kanatti jarjaru osoo haga oduudhaaf jarjaraniitiin namni marti haa arguudhaaf suuraa ishii qullaa haga gadheessan fuudhanii dhugumatti erga ishiidhaaf yaadan ta'e fuudhanii mana yaalaa osoo geessanii maal taatee mee akkamii akkauma taatee akkana taateeyyuu osoo jedhanii ishumatti siqaniitiin haga suuraa ishii kaasaniitiin feesbuuk irratti gadheessan fuudhanii mana yaalaa osoo geessanii maftee tokkotti soqaniifi. karaa ejensiinis ta'e ejensiin sila asirratti wanni inni uumaa fayyadaa hin jiru silaafuu yaaduma zim jedhee barcuma irra taa'a malee kanaaf waan akkanaa kun sooshaal miidiyaa irratti jarjaruu baate kan poost godhaa waltan waan keessan of qullaa keessan gootanii poost godhachuu hin dandeessan garuu ammutu iyyuu nama suuraa dhabe keessattuu dubartii safuu qabdi safuu irraa fuutaniitiin kan isin gadhiistan abbaa fedhaa ta'u dubartii dhiiraa haa ta'u. maaluma taatee eessa maalidha osoo jedhanii yoo gaafatan wanni isaan irraa beekan hin jiru kanaaf yaa obboleeyyan kiyyaan dhugatti baay'inaarii hundi keessaniyyuu jechuudha warri feesbuuk irratti argitan ta'a biyyattiin tun fayyummaa ishiitti kan akkana godhe dura yeroo biyyaa dhuftu itoophiyaattillee meedikaala seentee ergaas dhuftellee meedikaala seenteeti kan ishii fayyummaa ishii hunda mirkaneeffataniiti kan fudhatanii ergaas dhuftee hoo maal taatee akkana taate osoo jedhamee gaafatame maal qaba. biyyi tun sila mootummaadhaan homaa waan harka wal keessa qaban hin jiru ijoolleen keenya akkuma argamitti ani yoo mixiin iyyuu yoo duute baay'ee nama ulfaatti natti fakkaatan akka kiyyatti garuu ijoolleen lammiin keenya kan Itoophiyaa biyya kanarratti mixii tanqate dhugaan isin hin jedhaani ani waa'ee biyya beerutu kana baay'een haasa'aa ture baay'een qaaqaa ture sila meettiin tu fayyaa yoo qabdi maal akkan man haasoftillee jechuun keessan hin oolu keessan jiraadha asuma manuma keessa yoo taa'ee maskoota irraa yoo gallaalu. waa hedduun arga jechuudha isinirraa iyyuu haa fagaatu fooqi irratti jechuudha yoo gadi baateetiin fooqi irratti yoo laaltu waa hedduu argata jechuudha akkamitti isaan akka jiraatan maal akka isaan ta'an hojii akkamii akka isaan hojjetanii fi karaa irrattillee maaltu ta'amaa jira waan jedhamu hundaa ni argitan jechuudha kanaaf baay'ee ulfaatadha ijoolleen teenya akkuma argite fooqidhaa darbamaniitti kan du'aa jiran mi'attiin tun maal taateetti kan karaa irratti baateetiin qullaa ishiitiin namni akkasumaan argee suuraa ishii fuudhee qullaa gadhiisu dura maal taateetti kan ishiin hojjechiifachuudhaaf fudhatte sunoo hin gaafatamuu qabdu ani kan jedhu kana kanaaf baay'een na gaddisa dhugaa rabbi osoo anillee bakka mucayyoo sanii bu'ee hoo jettanii osoo bakka ishee sana of buustanii laaltanii dhugumatti waan sammuu keessan keessaa hin baane. ammiyyatti eessa akka ishiin taate irraa hin beeku kanaan arge feesbuuk irratti feesbuukii irraa ka'ee ammoota iyyuu bakka hunda deeme yuutuubii hunda keessa seenee arge jechuudha wanta kana maaliif ta'aadhaan kan jedhu mi'attiin ishii fayyummaa ishii dhabde erga fayyummaa dhabde namni haga fuudheetiin suuraa ishee akka jirutti fuudhee gadhiisu irra osoo itti siqeetiin dhugumatti kan ishiidhaaf yaadu ta'e fuudhee mana yaala geessudha. kanaaf ammootu iyyuu keessattuu warri madaamii jala hojjetan ani dhugaan isin hin jedha isaan iyyi isaaniiti iyyuu mataa nama zoorsa
hundi keessan hundi bayitan jechuudha. Dubartoonni biyya kanaa akkamitti akka isaan ijjan, iyyi isaanii dubartoota miti hundi isaanii ni ijjan. Iyya isaanii dandeenyatu waliin jiraachaa jirra malee iyyi isaanii iyyuu sammuu nama zoorsa jechuudha. Waan isaan isin hin jedhan hojii irratti yookaan walitti buutan ta'e okee jettaniituma hojjechuudha. Waanuma amma ati irratti ammatana walawwale yookaan maal jetteen iyyuu irra deebi walawwale hojiisin nyaata ishii jechuudha baqa. Homaa wanni isin gootan hin jiru takka biyya keenya baane kan maal gochuu dandeenya. Hundaa dandeenyatiin gara biyya keenyatti deebi'uudha. Lubbuudhaanuu deebi'uun waan gaariidha. Kanaaf yaa obboleeyyan kiyyaa nama bakka sammuu dhabuu kana rabbiyyuu isiniin hin gahinii. Bakka jirtan hundatti rabbi isin haa eegu. Ani waa'ee mucayyoo tanaan baay'ee natti ulfaateetu jechuudha. Namni fayyaa dhabuun ni jira. Garuu mootuyyuu namni akkasuma beetu jettu jechuudha. Sooshaal miidiyaa irratti suuraa namaa fuudhanii qullaa poost godhuun kara seeraatiin osoo ta'e hidhaa isa keessaa hin baanne taasisa jechuudha. Kanaaf waan ta'e jarjaranii sooshaal miidiyaadhaan gahuu osoo hin taane dura mi'attiin tun maal taate fuudhanii soosu mana yaalaa geessanii kan namni itti siqeetiin suuraa kaasee feesbuuk irratti gadhiisu sun. Kanaaf yaa obboleeyyan kiyya bakka isin jirtanii baatanii yookaan ejensii deemna ejensii waan nu godha kan jettan yoo ta'e ejensii mana tokko baatee ejensii bira dhayite jechuun ejensiin siin dallaalate siin birrii argatee jechuudha. Mana tokko mana biraa kan jijjiirrattoo ta'e inni akkasuma birrii sirra argachaa deema jechuudha. Kanaaf si wanni tokko wanni bu'aan si bu'u hin jiru. Sittillee badu sittillee tolu manuma dura dhufte sanitti kontiraata keeffatadhu gali. An dhugaan isin hin jedha baay'ee na gaddisa jechuudha waa'ee beerutuun keessattuu. Kabiraa mootiyyuu waa'ee kana ammallee irra deddeebi'ee fudhadha. Birri keessa yoo fudhattan anaaf hin fudhattani. Waa'ee akkanaa irratti yeroon ani gaddisu jechuudha. Koomentiin isin kennitan ani dolaara 1800 irraa qaba. Ani kan ji'a 4 irraa qaba. Ani kan ji'a 5 irraa qaba. Maalan godhaa hin jiru naan jettee dolaarri bade naan jettee warri jettan baay'ee keessantu jiru jechuudha. Ammaa miti ani durmaanu irraa isiniin hin jedha. Irraa fudhaan isiniin hin jedha. Garuu ammooti iyyuu boruu haadha isinii kenninaan isaanillee tanaan isin gahuun hin ooltu. Yoo atamatti dubbatte ishii boru siifidha. Yoo boru ta'e ammootu ishii hadha siifidha yookaan galgalan siifidha. Akkasumatti isaan kaasaan nama argaa dheeressan hin argaa jirra waan ta'eef. Yaa ta'uyyuu malee isin jettaniitu birrii keessan irra teechistanii amma ammootu sababni dolaarri hin jiru jedhanii warri isin sodaachisaa jiran keessattuu kan waa'ee kana amma irra deebisee na dubbachiisu jechuudha. Waa'ee kana kaleessa illee haasa'een jira. Miimmi ishee jedhu tokko yeroo hunda. Koomentii naa kenniti jechuudha. Yoo koomentii jalatti hin beekam malee keessa nama waliin naasofnu. Yeroo hundayyuu naa kenniti jechuudha. Ani galuufanii birrii akkanaa irraan qaba. Gaafa torba irraa haga kaleessa bultii sadiitu na hafe. Kaleessa jechuudha. Yaani akka hadha boru galtinatti fakkaata. Gara Itoophiyaatti boru deebitiidha. Kan ji'a 4 biraa qaba. Yoo ati biyyatti galte si erga naan jette. Amma dhugumawwan akkanaa kun amansiisaadha. An dhuguman isiniin jedha. Yoo ati biyya keetitti galte hagam amantii qabaniitiin ati biyyatti galte si ergan birrii kee kun dhugaa soba sobarraa fagaate. Kanaaf osoo hin galiin birrii keessan irraa fudhachuudha. Ati biyyatti galte birriin keessii dhufaan zabatiidha kun an dhugaan isin hin jedha lakki kun soba. Kanaaf namoonni akkasii baay'eetu jira waan ta'eef ani birrii keessan irraa fudhattan anaaf irraan fudhattan. Anammoota iyyuu ifaajee keessan kan ji'a 4 kan ji'a 5 miti kan guyyaa tokko akka dhabdan hin barbaadu. Maalifii hojii nan beekaa jireenya biyya beerutti nan beekaa hundaa dandeenya iyya isaanii dandeenya qorra aduu ho'a hundaa dandeenyatti kan jiraatanii ijoolleen mana tokko tokko nyaata dhabanii nyaata malee kan hojjetan ni jiranii. Dhugaan isin hin jedha baay'ee waa'ee biyya beerutti kan irratti rakkoo isaanii nan beeka jechuudha. Kan nyaata dhabe ganama kobozii nyaate guyyaa kobozii nyaate galgala kobozii nyaate galgala sanuu dhabeetti hin bulu jira jechuudha. Homaa nyaata biraa dhabanii. Kanaafuu kan isin akkanatti itti caccabdaniitiin hojjetan kana mootiyyuu guyyaa takka ifaajee keessan akka dhabdan hin barbaadu. Ammallee irra deddeebitanii gaafachuudha birrii keessan. Harka qullaa galtaniit yoo isin galtan isinii dhufaan kunis waan hin danda'amne waan hin yaaddamnellee. Kanaafuu warri birri ammaan biraa hin qaba jettanii yaaddan birri keessan irraa fudhadha. Ati irraa fudhattaa kan jettan yoo ta'e ani ji'a 2 bira dabarsu
jeelama biraan dabarsu naaf fidin jedhaani yoo ani hadha gaafadhe torbee hadhaatitti naaf fidan jechuudha. Sanuu guyyaa guyyaadhaan gaafadhe. Yoo ani hadha iyyuu gaafadhe kan barootti hin dubbanne yoo ta'e natti hin dubbanne naan jedhan. Hadha gaafatte ani waan lama lamallee namatti deebi'ee nama gaafachuu hin jaaladhaan dhugumaan iyyuu. Kanaaf garuu isaantu na barsiise. Yoo ani amma hadha gaafadhe birrii nan barbaada jedhee naan fidu boru. Ziman jedha waan namatti deddeebi'uu hin jaalanneef. Amma immoo bultii lama yookaan sadii tureetiin gaafadha. Maaluu natti hin dubbatiin kaleessa nan dagadhe. Guyyaa hundayyuu irra deddeebina gaafadhu. Akkasi erga akkas ta'e guyyaa hundayyuu guyyaa keessattuu yeroo lamaan gaafadha wanni keen harka ga'utti. Kanaaf wanni isin sodaachisu hin jiru birri keessan irratti. Irra deddeebi'aa ati gaafadhaa furadhaa ifaajee keessan irraa. Ifaajee ji'a lamaa ji'a afurii ji'a shaniitti miti kan guyyaa tokkoyyuu ana baay'ee garaa na nyaatti. Kanaaf baay'een wanni yoo haasan warri jireenyi biyya beerutti. Nama keessan dhumu jechuudha. Kanaaf warri birrii keessan irraa qabdan ammallee irra deddeebi'aatti gaafadha.